Isin qabadha bannaati. Waan si maradhuun qaban jedhee miti, ati immoo ganaan caqacaqaan waliin kaa'i. Duuba hangan dhufuu obsa godhachuu maal? Garuu ati jaalladhe bakka si jaalladhe. Isin jedhame. Garaa tokkoon baaneen jedhan immoo si jaalladhe bakka maa. Ashama harka fuunee, kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nu nagaa keenya. Har'a immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Innis maalidha yoo jettanii, ifaan jaalladheen jira. Akkana jaalladhee innaa gaaffii jaalalaan dhiyeessuufi jedha har'a. Gaaffii jaalalaan dhiyeessuufi jedha waan ta'eefi achumaan waan inni naan jedhusti walumaan ilaalla. Amma irratti dawwaliin akka inni dhufu godha jechuudha. Akka inni dhufu nuti barbaadeen jiran. Dawalaan jira. Hello. Hello, Ibsaa. Aywa. Eessa jirta? Alaan jira. Okay. Si barbaadeen ture. Ha? Si barbaadeen ture, hin dhuftu ture. Maal, nagaame? Naguma, garuu si barbaadeen ture, waan si haasa'uun qaba. Maali, rakkoo jira moo? Irra rakkoon hin jiru, ayyaa nama si barbaade dhimma dhuunfaa kootiif. Akka nama rakkoo qabuutu wanni haasaa jirta jechuun jira. No, rakkoon hin qabu dhugaa. Yaada ayi waan ta'eeti dhimma ariifachiisaa wayii waan si maradhu waan jiruufi akka itti dhuftu barbaade beekteeti, wantichi immoo daruurii ammaa waan irratti marachuu qabnudha. Daruurii dhufuuni? Eewa. Maali, natti migaa, rakkoo maaltu jira? Ayi, yoo dhufte haasoo waliin haasofna, bannaateen dhuftu ture. Xiqqoo nan tura be. Laa, amma si barbaade, bannaateeti immoo kottu kaa'ii nan aarsinii. Maali, maaltu si sardamsaree? Rakkoo jiraate natti yaadi. Ayi, rakkoon hin jiru, garuu bakka waan ariifachiisaatti amma waan mari'achuu qabnudha waan ta'eef daftee yoo dhufte natti tolaan. Maa, wanni alaa sii fidu jira? Waan barbaaddu yoo jiraatte. Na alarraa moo, alarraa homaan barbaadu, watumti bichaan kottu. Jetteere? Tole, eenan dhufaa? Ayyee, bakka ashi kottu, amma kottu, qaamuun turi, si eegaan jiru. Kan hin beekne garuu waa rakkina qabdu, maal akkas jarjarsu hin beekne amma. Yoo dhufteen bartu, ati dhufteen bartu, maalati ati immoo maalii gaa? Tole, ayyee. Ayyee, si eegaan jiru. Tole, eenan dhufa. Kabajamtoota daawwattoota keenya, kunoo nan dhufa jedhee, kunoo akkuma argaa jirtanii wargeetaan akka inni ariifatee fiigaa dhufuttan isa waame jechuudha. Gaafa inni dhufee jedhu kunoo kaameraa dhokkadheen jira. Kaameraa xiqqoo qomatiin qaba beektu, qomatii kottuu xiqqoo asii gadi jechuun kun baay'ee waan harkisuuf xiqqoo kaameraa kana doolkaara godheen jira. Gaafa inni dhufu waan hin mul'anneef jedhee jechuudha. Xiqqoo isheen akka mul'atu godha. Viidiyoo kee immoo hanga xumuraarraa hin dagatinaa. Isinitti hima, isin komachaa jira baay'eedha. Ishii bakka inni taa'utu iddoo sanaan teessisa laa beektu. Akkasitti nutti bareedee mana dida taanaan waliin dhiifnu, salphaatti waliin dhiifnu jechuudha. Nan dhufa waan naan jedheeruuf nan eega amma. Oromiyaa. Oh, ifa ilaala. Akkami? Maal immoo irra sirra waliin. Araara, araara. Akkam? Akkami? Fayyaadha. Na Maal, maaltu jarjarsa akkanatti? Arra sin argina noole kanumaa eetan. Keessan arginu olee, maal? Jechuun- Biraan baane? Hin turte dha. Eh? Hin turte. Akkam? Akkam? Jirta. Maal, maal si ariifachiisa akkanatti? Si arguma fedhe. Akkam, akkam asitti? Maal na arguu fedhe yoo? Maal, ganama si biraan baane, nagama? Nagumallee tarsee maalti muzii nyaadha. Muzii. Burtukaana yoo feetes. Maali nyaata hundaa? Kana naa wayyaa qoota. Kana nyaadha. Fudhadhu harka. Ara fudhadhu. Maal yoo? Ndaamu faasika. Laaboo, meeskiloo. Kenni beeti. Fedhi baay'ee. Adii rakkoo qaba. Lakki lakki. Bannaate. Way. Eefamaa. Ayan na gorsi. Eh? Na gorsi maal rakkoo qaba? Harka qabda nyaadhu. Maal rakkoo qaba si gorsheemi? Laabboo. Waan akkasii hin jiru. Wallaahi fanna ka'u. Bannaati. Maal ta'e? Reeyoo waan ta'an. Namoo baay'ee sirraa bareede akkanatti. Akkas waa bittiin jedhee kan si arguu barbaadeeti bara. Si? Akka madara maaltu jira? Wallah waan jira nagaa malee. Akkama? Naan hin baddees nama. Eh? Guyyaa bakka namni na yaada sin jettu maali? Ajaa'iba nu qabu. Maal jechuu barbaadeetu jira? Na jechuun namni akkasii yaadu hin beektu bargaafa na jalaa baddu beessa kumiteere. Yaa na jalaa baddu bara. Akii obboleessa keetii basanii akkam haasaa jirtan? Maali biyyaa eegi? Natti himi waan natti himati maal ta'e rakkoon? Bakka waanuma si yaaduufis. Si jechuun gaafa ati turteetu wallaahi isuma dhugaa si yaadan. Ayi. Nammoo maal rakkoo qaba indee? Na yaaddu ati? Yaaddu kun? Ani jechuun gaafa na argin turte jechuudha. Ganama nagumas biraa ba'e. Ganama akkaataa amma sa'aatii meeqa? Isaa 11 ta'ee jira. Duuba Innaa sa'aatii 11 ganama baate ganama barii sa'aatii 2tti baate sa'aatii 10 sa'aatii 9 fayyaa sun argite. Yeroo hundaa'u galgala gala. Yaani Ani si yaada bakka. Har'a maaltu uumamni haarofti ma? Bara arra bichaa miti bara. Arra bichaa miti bara. Yeroo hundumaa si yaada garuu sitti machuu sitti himuutiin xiqqoo isheen tinaalee malee yoon sitti himus xiqqoo aan biraa jechuu dandeessee. Eesh fi maal? Laa rakkoo jira? Dubanatti himi. Rakkoon hin jiru. Maal beektaa? Hayyaa maal? Waay. Maal ta'e? Eree homaan ta'an. Maal beektaa? Waan ta'e sitti himuuf ture. Walaa rakkina qabdan beekan. Eree rakkina hin qabu. Nyaadhu nyaadhu. Obbo Bannaate kaballaa hin wal lolla tokko hin danda'amu. Maa hoo? Eesh fi maal Eree Bannaate ana raffisa danda'u Oromiif natti haasa'ii. Maal ta'e? Indii tokko harkaa fudhattee lammaffaa diduu maal? Aboo meeqa ta'e simaa'uu sodaadheen jira iyyuu. Dafartii laatattee siraatti yaada. Dafartii siraatti oolu. Homaa siin godhu. Kan harkaan qabaan sin jedhe. Oo kanaaf bichaan harkaa fudhadhu waa inni dha. Maal rakkoo qaba? Waay. Dammarki koo mi'aa. Na dhibe wallahi. Maaliif akka deemtu hin beekan? Maal jechi maal barbaadde yoo? Maaliif akka isa argamtee na yaamte? Waan ta'e sitti himuu fedheeti. Waan ta'e sitti himuu fedheeni. Maaliin? Maali beektaa? Yaaki dubbadhu gaa mataa nu bara galchini. Waay. Namni dadhabee rafuu hin deemu. Guyyaadhaan raftaa deemu. Dalagadhaan dhufee wayi. Maali beektaa? Si jaalladheen jira. Eesh. Maal? Si jaalladheen jira jedhe bakka maali? Jaalala akkamii banta? Bakka si afaqareen jira. Maal jechuu barbaadde hojoo? Jechuun bakka jira mitiire wanatti oolmaati naaf oolte gargaarsiti naa gargaarti hunda wajjin dabalatee gaafa taa'ee ilaalu bakka simmeetii addaan si qaba. Maal rakkoo qaba yoo maal rakkoo qaba? Wal deemaa jirraa? Maal battisi? Maal rakkoo qaba ibsaa? Rakkoon qabu. Rakkoo qaba maal yoo na wajjin hin jiraatte bakka si wajjin jiraachuu barbaade si jaalladhee hin jiraan. Dammoo na gargaarte atillee miskiinaa. Bakka argiteettamoo akkuma argitu immoo gaafa wajjin viidiyoo minaamin darannus namoonni baay'ee wal fuudhaa minaamin nuun jedhu. Namni baay'ee wal biratti nu jaallatee jira. Bakka amma anis immoo si jaalladheen jira. Maal rakkoo qaba yoo si wajjin maal ta'a yoo na wajjin jiraachuu hin dandeessu? Oromiyaa. Naa wal loluu feetaa? Wal loluun feene bar maal rakkoo qaba? Maal jechuu barbaadde naan galle bara. Bakka maal rakkoo qaba na wajjin bakka yoo maal rakkoo qaba yoo na wajjin haadha manaa si ta'uu hin danda'u? Hin dandeessee obboleettii tiyya biratti. Ere rakkoon qabu. Keef ani maal? Garaa tokko baane. Laa galanni kee akkana si akkana na deebifta galata kee. Galata kee si deebisu. Kaan galata kee fituun taane bakka waan ati naa goote waan nan bakka amala kee bakka gochaa kee amala kee gaafa hin taa'e ilaal bakka sira jaalanna qabeeraan si wajjin jiraachuun barbaada. Maal rakkoo qaba? Ati sana manaan qabdu. Maal rakkoo qaba? An jechuun an namaadha manaa namaa ta'uu hin danda'u. Haadha manaa qabaattee qabaadhuu dhabuu kiyya maaliif beekte? Jechuun maal rakkoo qaba? Indee yoo qabaattis immoo seera Naa. Akkasii miti bar. Ati amma wanni as fideef akkan si fuudhu Ati akkas hin jenne garuu ani immoo si jaaladhe ka maal taare maal jechuun dhalaa ta'ee san si gaafadheefi. Laa akkas jechuu kootillee miti walaakin garuu maal taate bara? Siin galuu ati jaalladhe Haadha bakka si obboleessa jaalladhe. kee sin jedhame? Garaa tokko hin baaneen jedhan immoo si jaalladhe bakka maal Maal jaalladhaan taate jiraan. Maal taate mijoo ati dheengadda mana kee dhuftee amma ganaa sin jaaladha keefani? Bakka an bakka durumaa iyyuu sin beeku an bakka amalli kee nama jaalatamudha bakka an si jaalladhe bakka. Ani qophii miti si jaalachuufis. Oo maal rakkoo qaba? Maal rakkoo Afaan Oromoo si gala? An qophii miti si jaalachuudhaaf. Bannaati. Obboleettii tiyyaati an akka obboleettii tiyyaatti si ilaala. Maal taate mijoon fayyaa? Kanaaf na jarjistee na himte amma? Bakka Dhimma itti na yaabte kana? An ammati baatee galtutti iyyuu amman meeqa karaa laalu balbala amma dhuftaa jedhee amma karaa laalu natu beekama. Sababuma kana? Wallaahi qaladaan jiru maal rakkoo qaba? Dhugaatti si namanne maal jechuu barbaadde kan nan galle bara dhimmi kan kee ani mati amma sin jaaladhaa hoggaa jettu. Keef ani si jaalachuuf mana kana si fide moo? Laa ati na jaallachuun miti garuu ati na jaallachuu dhiisuu dandeessan immoo si jaalladhee bakka maanni maal rakkoo qaba? An dhalaa ta'e iddoo si gaafadheefi. Oromiyaa jecha akkana kanaan jedhinan. Innaa maal rakkoo qaba? Rakkoo qabaatte sin gargaara akka obbolummaatti. Bakka ani gargaarsa miti amma kanan fedhaaru jaalala si wajjin jiraachuun barbaada haaraan bakka. Bannaati. Akkan si bira deemu fedha? Laa nan dhiistee deemuun baalla. Bannaati. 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 Isin hunda si qabadha. Bannaati. Awwa deemee jira. Bannaati. Iskii wala zaa. Bannaati. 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 Ishii haa jedhi ishii. Ishii haa jedhi ishii. Bannaati baalla. Baalla. Baalla miila keetti kufee na didda. Baalla. Mootee masirra qophii miti. Baalla. Baalla. Essa, na. Na. Mootee masirra. Kottu xiqqoo. Kottu, kottu, kottu. Kottu, kottu si daffaru. Kottu, kottu, kottu. Hin dhufuu sin jedhe. Kottu biraan kidha bakka biraan kidha. Rakkii mana koo. Wallahi biraan kidha. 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 Wallahi, wallahi tun jedhumu. Wallahi biraan kidha. Wallahi. Eh wallahi biraan kidha la kaameraa ee wachi. Wallahi kaameraa jira. Wallahi biraan kidha. Taayi. Taayi. Reere wallahi morma na dabsitee oolte maal garuu ati wallahi. Mee kaamera. Aayi jedhii mee. Wallahi isin bakka dhadhila. Rafee bulaan jiru ergatti biraankiidhaan gadaanaa goote. Rafee bulaan jiru wallahi. Biraankiidha wallahi. Annusu wandimmeene. Wallahi garaa korraa miti. Wallahi biraankii si kaffalachuu fedheetan. Laa piraankiin akkana miti moo maali moo? Indee ati immoo biraankiin akkana miti jechuun biraankii akka bireenatti immoo sirra ture bakka akkasaa. Ati waan feete gaana gootu agar akkas miti siin jedhu. Ammas kabajamtoota daawwattoota keenyaa eewu kun akka kanatti nyaata isaa akka jira piraankiin kiyyasi. Eengadda waan inni godha argitanitti hodhee yaada itti xiqqaata. Ganaa kana lama sadii dachaatu isaa hafa ganaa itti xiqqaata. Wayini abbaatee. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenyaa eeyo viidiyoon kiyya kana fakkaataa obboleessi koo kunis akkuma kanatti laa jaalala koo kun miillatti tuun kufuuti nagaffee na bira darbe salaama dhime. Salaamtaa gaafadhu. Raarsteetta kun namoota. Isayyuu immoo intina na gursi jennaan na gursuu didde. Hojii gaafas yookiin obboleettiidha bara obboleetti maal rakkoo qaba si jamal. Sin gurshaa. Ani koo kana see wallahi kana see sabaan bane. Si nagaa gaafadhe wallahi. Itti yaaddeetuma aguma narraa kaffalatu. Qallaaliidha. An engidi gaafan boo'eedhu imimmaan koo bishaan sitti fakkaata. Garuu hin boonyan. Dachaa lama siyaaf haganaa jechuudha. Wallaahi obboleessa qaaliin qaba. Obboleessa qaalii akka kootii namni qabdan baay'ee baay'ee carra qabeettii carra qabeessa. Dhuguma isin jedha. Si haa ta'uti. Viidiyoo kana ediitiin godhu simatu godha malee. Nan godha ka. Nan godha. Hin gadhiifamu jetta. Akka ajaa'ibaatti malee wallaahi. Namni maal jedha amma yoo ati piraanki jettee kana onnee. Maal jedha ree maal maal jedhu waan dur jedhaa jiran jedhu. Indaa'ame wal fuudhan nuun jechaa wal fuudhuun keenya inuuf gara duubaatti. Yaa uummata gashtii wal fuudhaa jettan immoo wal fuudhaa jettan immoo nu obboloota la dhuguma isa dhugaa isinitti himna nu obboloota. Sobdee sobdee kalaas hin fuudha dhiisaatti. Hin fuudhaa obboleettii fuudhuu cabsee haa cabsu. Ofii diddee. Innaa piraankii kiyya kana fakkaata kabajamtoota daawwattoota keenya piraankiin kiyya akka isinitti tolullee abdiin qaba. Innaa viidiyoon kiyya kana fakkaata viidiyoo keenya share subscribe gochuudhaan nu hordofaatii amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nu turaa isin jaalannaa.